Miilli dhufee bakka kana isa dhaqqabu, warri makiinaan bakka kana dhaqqabu, guyyaa boru istuudiyooma kana akka guyyaa awwaalcha sheekaa sanii ol, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, akka sanii olitti dachii tana guunnee waan nurraa eegamu hunda akka taasifnudha dhaamsi asii. Dachiin tun qophooytee bareeddee, hawaasni naannawa jirus qophaawee isin eeguu qofaatu hafe jechuudha. Guyyaan boruu yoo Rabbi fedhe guyyaa seenaa itti hojjannu tahuu qaba. Guyyaan boruu guyyaa murteessaadha. Hawaasni naannawa kana jiru Dirree Dhawarraa kaasee, hawaasni asiin Oborraa gad jiru, asiin Jaarsoo ol jiru, Fadisii ol jiru, hundi isaa boru waltajjiin bakka kana ta'uu qaba. Namni sagaleen tun isa bira geesse, amma ishaa'ii ammaa kanarraa kaasee masgiidattis tahee bakka hundatti, bakkatti hawaasni walitti dhufu hundatti, guyyaan boruu akka xiyyeeffannaan itti kennamu. Eega foundeeshinii sheekaa kun hundaawee guyyaan bismilla jennee galii sassaabuu deemnu guyyaa boruuti, guyyaan duraa jechuudha. Guyyaan kuni ka boruu kun guyyaa jalqabaati. Guyyaa boruu yoo itti cichinee bareechinee, guyyaan isa boodaa ni bareeda. Guyyaa boruu irratti Rabbi nutti hin fedhini yoo laafinni argame, guyyaan isa boodallee laafuu sodaatama. Oromiyaa guutuu irratti gargaarsi akkanaa, galii sassaabuun guutuu Oromiyaa irratti deemuu deema. Ha magaalaa Harar sun hangam takka buuseen asumaa jala deemti. Zalla akkuma deemnuni cinaa saniitii fi yoo harka sadiirraa tokko deebina. Waan san ta'eef, guyyaan murteessaa waan ta'eef, nama guyyaa inni du'e san qofa booyanii awwaaluu osoo hin taane, waan tokko ashaaraa sheekaa waan ta'u, waan isaan duubaan jiddumattuu jiddugalli yoo yuunivarsiitiin jaaramuu deemu kun kashee Adam Tuulaatiimi, maqaa isaaniitiin jaarama malee ka ummataati. Seenaan mana san keessa wali qabamuu taa'u seenaa ulamaa'ota Harargee qofalleemi, Itoophiyaati jechuu yoo Rabbi fedhe inshaallah. Gola hambaa, mana hambaatu keessa jira, muuzeema jechuudha. Bakka majliisa ilmiitu jira, bakka yuunivarsiitii guddaa namni itti baratu jira. Wanni hojjetamuu deemu waan guddaadha. Wanni guddaan maallaqa guddaa barbaachisa. Wanni qaaliin qaalitti malee hin argamu. Kanaafuu hawaasni keenya qophaawee, wanni barbaannu baay'ilamallee dhaame harkarratti barbaanna, waan barbaannu hunda baay'ilama qofallee miti. Guyyaan kun guyyaa murteessaa waan ta'eef, istuudiyooma Imaamu Ahmad irraa isinin lallabaa jirra. Bara dheen amata dabre maaddan Haraashii asitti sheeyni keenya eebbise, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Ramadaana dura Sha'abaanuma dabre san keessa, arra dirree sanirratti seenaa haarayoomsina waan ju'u qabna akka warra biyya tanatti jechuudha. Kanaafuu hawaasni naannoo jiru yeroodhaan ganamaan akka nama iida deemutti, akka nama guyyaa iidatti, akka guyyaa sheekha awwaallisanii olitti hawaasni keenya raaree tana bahee ni jirra jechuu, duunee hafne waan jiru. Sheeknilleen du'u nuti ilmaan isaa ni jirra, ilmaan isaan akaakoo ta'aniif ni jirra, hawaasni sheekaa ni jira guyyaa itti jennu, jirraa goggoyduu osoo hin tahin jirraa jiituu barbaanna boru raaree tanarratti jechuudha. Kursiin amma agarru tuni maali bona namni jiru? Maashaallah. Maal jechuudha? Maali yoo kanneen? Kursiillee dhoysa yaada. Maashaallah. Kursiin banaa jirtu tun boru raareen tun hiddiin darban lafan buutu kajaan afaan Oromootti. Namni ni bayeemi hiddiin darban lafan buutu waan jaantu jira. Inshallah asi keessa sossoonee gama raaree sanis gabbuunee ol deebina. Nurra deema boo karaa. Karaa gadhiisa karaa. Inshallah namni duruu mimirqaanee dhufee dubbiin boru jabduu fakkaatti. Kanaafuu inshallah. Deem deem. Oo deem kaa. Ati deem. Kubbaan bakka kana waan turteef bakka waltajjiitu jaaramaa jira. Ifaa ibsiif, ifaa ibsiif, taaju ol deebi. Sheekaaf Bakka ibsi. waltajjiitu jaaramaa jira. Ayya. Insha Allahu ta'ala kun raareen akkana fakkaati. Ayya ayya. Sadarkarraa lafatti gabbuuna hawaasa waa jaaraa jiru jira. Raarees isin agarsiifna. Waati maal waraabdaa miteetu waa eeggadhu. Ayya. Oo kursiirra hin deeminaa isin. Inshallah. Raaree gabbuunee fakkaannaa. Kunoo kursiin gaa tana qullaa jirti har'a. Inshallah boruu bakki tun gaa hiddiin darban lafan buutu jennee kajeellaa. Inshallahu ta'ala. Waltajjiitu tolfamaa jira. Namuu filaash keessan karaa sheekaa achi ibsaa mee. Filaashuma ibsaa eh. Filaashuma ibsaa karaa sheekaa achi ibsaa jol. Inshallah hunoo raareen istuudiyoomni Imaamu Ahmad akkana fakkaata. Amma bilbila Wanni qabdatu. qophaa'aa Ifaa ibsa achi. Karaa sheekaa achi ibsaa. Rabbiin keenya kursiin banaan ni mul'atti. Guyyaan qophiin teenya guyyaa boruutiif yoo Rabbi fedhe hawaasa keenya guyyaa boruu guyyaa seenaa itti galmeessinu. Keessaa akka warra baha kana jirutti, akka biyya baha jirutti guyyaa seenaa itti galmeessinu, guyyaa maqaa ulamaayii itti ol fuunu, guyyaa aalimni tokko yoo du'ellee bakka ilmaan bakka bu'u ni qaba ja'amu, gammachuun kanaa abboota keenya warra barsiisaa jirutti dhagayamu, hamilee abdii namatti horuu. Insha Allahu ta'ala guyyaan kun guyyaa seenaati. Guyyaa dargaggeessi kun seenaa dalagu, guyyaa hawaasni seenaa dalagu, hawaasni dargaggeessi har'a jiru dargaggeessa carraa qabu jennee ilaalla. Guyyaan har'aa yoo Rabbi fedhe wanni maqaa Sheekh kun ilaa Rabbiin dachii tana qiyaaman dhaabbattutti hawaasa itti fayyadata jechuudha. Maqaatu ka sheekaati malee wanni ka hawaasaati jechuudha. Kanaafuu akka gaariitti namuu niyyatee xiqqoo qabuu fi guddoo qabuun akka qooda irraa fudhannu jechuu Karaa baname barbaadna. karaa baname. Karaa banaa. Akka madirakaa kana dhufu. Warra kunoo waltajjiin as ijaaramaa jirti. Karaa banaa karaa banaa. Waltajjii ijaaramaa jira. Silaa waan guyyaa ijaaramee qophaa'u bakka kana gubbaa ture jedhanii. Sababaa kana asitti kana cufinaa moo isin? Karaa kana bani. Aboo bani karaa kana. Jabaadhaa ijoollee. Fayyaadaa baay'ee. Rabbi barakaa isin haa godhu, jabaadhaa jabaadhaa. Oh, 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 oh. Jabaadhaa jabaadhaa. Waltajjii tolchani. Mabruuk, barakaa isin haa godhu. Oo Rabbi isin haa guddisu. Barakaa isin haa taasisu. Akkana boo fi sabilillah kun yookaan warri waan Rabbi hojjatu mutaxawwi'iin tola ooltota jechuudha dargaggeessa. Isin haa guddisu. Barakaa isin haa godhu. Ilmaan barakatu isin haa godhu. Diinii fi diinagdee illee isin biratti haa barbaadan. Maal godhaa jirtan, waltajjii guyyaa boruu ijaaraa jirtan? Maasha Allah. Barakaa isin haa godhu, jabaadhaa jabaadhaa gaa. Jabaadhaa baabaa. Akkana fakkaata. Waltajjii ijaaramaa jirti insha Allah. Kunoo gaa asiin gaaree kursiin waa takka gaa bareeddeetuma jirtu malee homaa qabdu. Yoo Rabbi fedhe insha Allah boruu bakka tana booda itti deebinee keessaa warri Haramaayaa jiru, Awwadaa jiru, Kombolcha jiru ganamaan dhufee dachii tana guutuu akka qabu, warri fagoo jirullee yeroon bahee akka nama dirree iidaa deemutti bakka tanatti guutamuu barbaachisa. Galatoomaa isin jina, namni biroo hawaa dhaammatu yoo jiraate carraa kenninaa fi ani gama kiyyaan Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namni waa dhaammatu yoo jiraate Hadiiri jira. Hadir akkasi. Eenyu kennate duboonni? Qoy akkana qabe as qabe. Aboo tokko Akkanuma qabe. Sika, sika, sika. Ibodis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleeyyan keenya kaa warri guutuu addunyaa irra jirtan, haa nu daawwachaa jirtan. Akkuma duraan beektan gaa sheekni keenya karaa laayiviitiin dhaamsa isinii dabarsaa jira. Warri addunyaa irra jirtanis, warri immoo naannoo tana jirtan, warri Itoophiyaa keessa jirtan, manguddoonni hedduun, keessummoonni hedduun seenaa jiranii. Ammoo akkuma aadaa teenyaa warri gaa diyaaspooraa ni beektan, ka Suudii jirus, ka Ameerikaa jirus, ka Awustiraaliyaa jirus, guruppiin illee ijaaramtanii kaayoo gartee sheekotiin teenyaa abbaan keenya Sheekh Aadam Tuulaa eega akirame sheekotiin teenya maqaa isaa, maqaa sheeka keenyaa akka isa awwaalletti hin awwaallu, maqaa isaa jiraachisna, lafa tana waa hambisna jedhanii karoorfatanitti, akkasumatti warri Faransaay gareeleen wal beeynu ta khayriirra wal beeynu hundinuu guruppiin ijaaramtanii akka gartee faawundeeshinii kanaaf qopheessitan gama sheekaatiin dhaamsi gartee bikkitti gootan bikkitti ergitan. Namni isin wal qunnamtan asumaan live tanaa sheekni isin dabarsu ta'a. Saniif if qopheessaa warri biyya alaatis jenna. Kan naannoo tanaa immoo akkuma duraan beektan gaa sheekni sheeka addunyaa guutuuti. Keessummaan Itoophiyaa guutuun dhuftee ammaas jirti. Boru ganama arkuu teessanii tokkolleen hin hafinaa, akkuma gaafa maaddaa haraashiisan sheeka keenya mataa ol qabachiiftan, ammallee eega isaan akiramallee akka gartee jiruusaa jiraachiftan dhaamsa isinii dhaamna. Dhaamsi gaa sheekni keenyaa nu dhaame. Galatoomaa, nu jiraadhaa, seenaa haa haareeyomsinu isinin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanatti daballee inshallah dhaamsi boru raaree tanatti warra naannawa kana jiruu fi warri qaamaan bakka tana dhufuu hin dandeenye ka biyya fagoo jiru, akkuma amma durallee dhaamsa goone, namuu akka dhuunfattis akka gareettis qophaawee fuula dura karaan ittiin boordiin jaaramee jira. Foundeeshina kanaaf boordii seera qabeessaatu jaaramee jira. Hayyamni maqaa foundeeshina kanaatiin bahee jira. Akkaawuntiin baankiidhaa baankiilee Itoophiyaa keessa jirtu hunda akkaawuntiin irra banamee jira. Karaan itti fuula dura itti wal qunnamtan boordii wajjin fuula dura isinii ibsama. Amma immoo namuu bakka jirutti akka dhuunfaattis akka gareettis dubbiin har'aa ta duriin gargaritu. Dur hawaasa beelawee gargaaraa turre, ka dheebote obaasaa turre, wanni sun hundi waan yerooti. Har'a immoo waan zalaalami wanni dalagamuu deemu jechuudha inshaallah. Kanaaf warri biyya alaa jirtan hundi kallattii jirtaniin garee uumtanii waa waliin sassaabdanii guyyaa galii akka itti galii ta'u isiniif ibsamaa. Har'a guyyaa kanaaf ulamaa'onni hedduun Finfinnee irraa bu'anii dhimma Islaamaa warri pirezidaantii dhimma Islaamaa Itoophiyaa Sheekh Hajji Ibraahimiin jilli durfamu gariin gama Harar dhufaa jira. Isaan ammoo Dirdhawaa bulan Dr. Jeeyilaan warreen kun hundi har'a boru fuulli qiblaan fuula studiyooma Imaamu Ahmad yoo Rabbi fedhe inshaallah. Rabbi irraa wanni kajeelluu guyyaa kana Rabbiin keenya guyyaa barakaadhaa, guyyaa akka gaariitti galii barbaanne san sassaabnee guyyaa akka gaarii bu'uura nuu ta'u guyyaa san akka Rabbi nuu taasisu kadhannaa. Kana qofaami, yoo Rabbi fedhe yakkaatit 20 yakkaatit bulii 5 Dirree Dhawaa irratti torbaan akka boruu jechuudha. Torbaan akka boruu galii kana sassaabuun Dirree Dhawaa gubbaa jira. San booda kutaalee Oromiyaa hunda wal gaya. Yoo Rabbi fedhe Finfinne irratti akka guutuu Itoophiyaatti Finfinne irra qabamee hoteelli kireeffamee Sheraton guyyaan godhamee guyyaan eegamaa jira. Kuni jalbultiidha yoo Rabbi fedhe akka Itoophiyaattis jechuudha. Kanaafuu qophiin qophii cimaa waan ta'eef wal gargaarree waliin taanee ashaaraa haa keenyuu jenna. Waliin taanee seenaa haa hojjennu. Waliin taanee seenaa ama 50 boodaa, seenaa amata 100, seenaa amata 100 boodaa har'a haa hojjennu. Seenaa sanarra bu'uura haa keenyu jechuun dhaamsa keenya. Labsiin tuni istuudiyooma Imaamu Ahmad irraayi, Harar, biyya Islaamaa, biyya seenaa durii, biyya sanirraayi labsiin kun godhamaa jiru. Labsii lafaami Itoophiyaa irraa labsamaa jira. Keessaa'uu magaalaa Islaamaa ta seenaa Islaamaa qabdu magaalaa Hararirraa lallabamaa jira. Labsii magaalaa Hararirraa labsame kanallee milikkatatti godhaa guyyaa har'aa kana. Insha Allah Rabbiin Islaamatti ruuhii deebisee warra waan ufii hunda jiraachisu nu haa taasisu jechuun ammoo kadhaa teenya. Namni qophaawaa jira, guyyaan guyyaa iidaa fakkaata. Yoo Rabbi fedhe gaa wal argii boru, guyyaa boruu Rabbi guyyaa barakaa nu haa taasisu. Namu waan qabu qophaawee asirratti wal agarra jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.